Nagartani. No, akka wayyum akka jirtu akka fayyaadha. Mee akkam qon? Shaggaadha. Maasaan kun maal fakkaata? Bareeda, bareeda. Qonni laafeti yoo maan jedhu? Bareeda, bareeda, shaggaadha. Haa, shaggaadha. Akka areefi, haa, toruuno. Jiidhe yoo maan jedhu? Jiidhe, jiidhe. Haa, shaggaadha. Hei! Ulay! Hei! Shaggaadha. Laafe yoo maan jedhu? Bilcheessitan maasaan le? Haa! Shaggaa bilcheessite lakka. Areefi. Hei! Amma kana baqqaa facaasaa qofaa mi'a manaaf? Facaasaa dhaafan. Baqqaa shaggaa ta'ee jira. Facaasaa dhaafan. Sirriitti bilcheessitani. Eshi mee maqaa keessanii nutti madda maqaa keessanii fi ganda aanaa keessan. Egaa gaariidha. Egaa gaariidha. Maqaan koo Dabalee Dassaalanyan jedhama. Qotee bulaa ganda burqisuu halkasaati. Egaa gandi kee burqisuu halkasaati. Zooniin koo surraa burqituuti. Gareedhaan keessa jiru surraadha. Egaa aanaan kee aanaa digaluuf xiyyuuti. Eshi agama mamee lafti sinii BBM kana facaasuuf qopheeffattan? Egaa gaariidha ammaan BBM dhaanaan qopheeffadhe hektaara shani. Egaa amma lafa kana qamadii facaasuudhaaf kan qopheessee jechuudha. Egaa amma guyyaa irraati irraa qabee wanna qopheesse kun qamadiidhaaf qophaa'e jechuudha. Qamadii facaasuudhaan qopheesse egaa amma naaf facaase jaamina jammare jechuudha. Gaariidha yaa har'a BBM'dhaan facaasuudhaaf qophaa'e jettanii jirtu. Mee garaagarummaan isaa tan armaan dura fayyadamtanii fi amma immoo kan amma fayyadamaa jirtu keessattuu BBM Aibaarii kanaa wal qabate maal fakkaata? Mee garaagarummaan jiru. Eshi egaa duraan maal fakkaata amma maal fakkaata bakka jettee na gaafatte keessatti egaa kaleessa odoo BBM'n kun hin dhufin lafti keenya maaminaan hin magarsu. Egaa hektaara irraa gara kumtaala shanii kumtaala kudhan akka baay'ate kudhan kanaan ala hin jiru. Maaliif? Biyyeen keenyallee biyya kootisha gurraacha waan ta'eef bishaan achumaan gadhuga. Sanyii facaafne achumaan gadhuga. Madaabaraas kisaaruma galaa turre. Erga BBM'n dhufe bagal 98 irraa eegalee BBM'n gadhufe guyyaa isa irraa qabnee ixxamanne. Egaa amma maaliif hangafni BBM'n maal jennee maqaatti baafanne? Fayyisoo jennee maqaaf itti baafanne nama. Fayyisoo jennee maqaatti baafanne. Egaa kun akkuma ganda burqitu harka isaatiittu ganda kana balaa BBM'n dhufe namni midhaan nyaatee ittiin of xaqqabeechuu barbaadetani. Egaa shaggaadha akkamba sinnaan jettanitti yeroo darbe keessatti abiyya kooticha kana keessatti yeroo BBM'n kana dhufin hin dura yaa midhaan hektaara irraa yoo xiqqaate kumtaala shan ega 10 xargachaa ture namni. Amma immoo erga BBM'n kun dhufee keessattuu BBM sadarkaa yeroo 3 yaa jijjiiramee dhufee amma erga BBM keessattuu Aibaariin kun dhufee yeroo ammaa kana hektaara irraa gara kumtaala 40-60 naannoo san ga'ee jira jechuudha akkumaatuma hojii keessaniitiin jechuudha. Kun baay'ee gaariidha. Amma meeshota nutti agarsiisuu dandeechu meeshota amma kanaaf itti fayyadamnu keessattuu Aibaarii waan qonna kanaaf itti fayyadaman nutti agarsiisuu dandeessani. Tokkoffaan barbaachisu qotiyoodha. Qotiyoodhaaf immoo wantoonni qambarri metirii tokkoo fi daqiiqamannu saantii 20. Egaa kun qophaa'ee jira jechuudha qopheessis. Egaa sanyiin kun sanyii filatamaadha. Maqaan isaatti illee digaluudha. Digaluudha. Egaa kun amma hektaara fi kumtaala fi 50 jechuudha kan hektaara ga'u. Egaa kana jechuudha kun amma sanyii filatamaadha. Inni kun 3ffaan amma xaa'oodha. Xaa'oon amma hektaaraatti kumtaala 2 facaasa jechuudha. Egaa kun amma 4ffaan amma kun yuuriyaadha. Yuuriyaadha. Yuuriyaan kun harka bakka 2tti addaan ba'a. Harki tokko dura faca'a. Egaa deebi'eetti harki 2ffaa guyyaa 30-40 keessatti deebi'ee irra faca'a jechuudha gubbaarra. Egaa kun 5ffaan amma Aibaar BBM'n jedhamu kana. Barbaachisu kun marashaatti galaa. Asiin marashaan as keessa galaa. Asiin kun immoo gonni biyyee gaffa jechuudha. Egaa saantii 80 inni gaffa uuma kun. Amma kun kan fayyadnuuf kun akka digiriititti jechuudha. Jidduu kun akka biyyee nu gaffa uufi. Kun immoo akka sanyii akka nu dhuwwisuuf nu fayyada jechuudha. Egaa kun amma biyyee gaffa'a jechuudha. Kun marashaan as keessa waa biyyee gaffa'a. Kun immoo iyyuu saantii 80 biyyee gaffa midhaan uwwisa jechuudha. Madabii uwwisa. Midhaan biyyeetti uwwisa jechuudha. Bayyaa akkuma amma natti ibsitanitti meeshonni nu barbaachisan tokko yaa qotiyyoodha. Qotiyyoo waliin moofarri hin jira, qambarri hin jira. Akkuma sanis immoo sanyii nu barbaachisa. Sanyii nu barbaachisu sanyii filatamaadha. Sanyii filatamaa hektaaraaf kumtaala 1 kiiloogiraama 50 jechuudha. Hektaara kan nu barbaachisu akkasumas immoo isatti aansee xaa'ootu nu barbaachisa. Xaa'oo gosa 2 fayyadamna. Inni 1 daabbii'a, inni 2 yuuriyaadha. Daabbii yeruma sassanyii wajjin fayyadamna. Yuuriyaa immoo
iddoo lamatti addaan qoonnet harka tokko shanaffaa harka tokko sadaffaa yooma sanyii facaasuma jif facaasne harka lama sadaffaa kana fesan immoo erga sanyiin keenya biqilee bultii 35 guute aga 35 aga 40 jidduutti deebisnee gubbaarra facaasne jechuudha. Isa umaati irratti BBM keenyan erga sanyii keenya facaasne BBM keenyatti goone BBM keenyan uwwisaa deemne jechuudha. Gaariidha obbo Dabalee, amma wantoota facaasaa keenyaaf itti fayyadamnu meeshaa hundaa nutti agarsiistanii jirtanii mee amma akka itti facaasnu nutti agarsiisa. Dursa amma sanyii qopheeffachuun booyin baasa amma. Sanyii qopheera booyin baafadha, booyin dura baasa amma. Amma booyin baasaa jira. Qomatiin ol. Ol meetira 50 kun booyi sanyii tamma. Ol. Ol. Booyi. Ol. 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 Egaa amma booyi baaseera sanyii facaafadhaafani sanyiin hafi dhimee gurbayyo. Facaasa bakka ammas marra eegalaa. Bakka hu. Eshi. Facaasi amma immoo madabara facaasa. Egaa amma daabbii facaase yuuriyaaf facaasufani yuuriyaas naa kenna. Egaa amma yuuriyaaf fudhadha yuuriyaaf facaase jechuudha. Egaa amma waliin gaadhee jira. Amma kaa yuuriyaas facaase. Amma BMI kiyani dadda. Hadi dubu dubu hadi hadi dubu. Hadi. Hai hai hai. Amma ka BMI ni dadda. Ika amma apa ni ku? Amma BMI ni dadi lah. Amma akkatti argama. Amma hidhaan isaa egaa amma kun BMI dhaan qota madaba BMI ti. Amma kun midhaan hin buruqu asirra margaa
bishaan immoo iyyuu booyii kana keessa deema. Booyii kana keessa deemet gadi ba'a kuree sanitti gala jechuudha. Egaa kanaaf immoo iyyuu gizee bishaan sassataa jala saniillee gulantaan hin jira ol kuufama. Yoo roobni guddate jalaa hin bane jechuudha. Akkanatti bu'aan isaa kana jechuudha. Egaa obbo Dabalee Ibsaa gabaabaa guyyaa har'aa nu gootaniif maqaa kiyyaa fi maqaa ganda burkutuu halkasaasin baay'ee sin galateeffadha. Horaa bulaa fayyaa ta'a. Galatooma.